Jedhu gisee isiin raftu an kan walawwalee maggaarrajaa kana buusee, miicee, deebisee, maal godhee, lafa kana borroshee, firaashii kana afee, wanni ani hin goone hin jirtu. Isaa firiijii kana keessaa gannaqee dachaasee anaa kana godhee dadhabee reefu hafuura fudhachuudhaaf gattaa'e tana barrii banattee gabbaate. 24 akkuma teette jirta naan jetti. Yalla, meeshaa kifilii kun ka uffata keessa guuran kana, meeshaa uffata keessa guuran ka ijoollee kan indegana gannaqii ka'i, paantii kophatti, quumxaa garaa jalaa kophatti, maaliyyoo kophatti, abbuutii kophatti, madii kophatti, indegana anaa reef taa'u deemaaru kana. Yoo hojiirra jiraate na Bakka dalagaa namaan dhabdu jechuu bar, jarri dalagaa siin dhabani. Hojii sii baasan, bakka sii kaartu maayikiroofoonii takka arginaan hojii sii baasan. Jarri teetti. Hojii sii baafti bakka. Ahaa. Maal godharee, afaanattiitti qacadhifadhee, sa'aatii isin hirribaaf lixxe mataa kiyya qibaatii dibadhee, filadhee, maal jedhee, shaaworii kiyya galee, TikTokii kiyya ciise, barri isii gurraan gad eeggataa jechuudha. Barri isii gurraan eeyyoo. Wallaahi akka siqaayin si ajjeese, dhugaa qabda wallaahi. Wallaahi barri isii gurraan akkana gad eeggataa yoom gadi baati. Isiin takkitti machi qaaqin goone, barri an ka'e duruyyuu. Ka'e Tayyib duru. Na dhukkuba jettanii ciiftanii fa'a, na dhukkuba jettanii. Habiibti, haati sirraa, haati tantee sirraa duute. Usuu ati kana lamaan keessaa dhaq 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 godhaa gajjisitu, imimmaan gajjisitu. Bar sanuyyuu gari gariifa itti bilbiluu sodaatanii isirra dawwalanii haadha jalaa du'e. Taaksiidhaan dhufnee fuuna. Sa'aatima 2 hayyamiifi jedhanii. Mashfik yalla khalas, yalla ummich maatat, haatee duute jedhanii, ka'i yalla dafi. Wallahi barsiisa baba. Haatee duute jedhaniiti, yalla dafii ka'i, taaksiin dhufaa jirti. Baambarsii irraa jijjiiri ijoollee. Haati isii duutee bar gara nyaattiin qabduufi. Gisee isiin dhaabattee haa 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 jettu, hayi. Kalaas, duute duute, maal gootaafi ati? Kunoo anuu Haadha taa'e saree badiyyaan seeti, rabbiin saree isii haa godhu wallaahi. Saree bakka saree gootee jechuudha. Bari irraan kaattu ajaa'ibsamneeti miti, bakka irraa dantaan qabduufi jechuudha. Warabbal kaaba an faranjii gaafa ani ummaan tiyya bakka hojiititti, bakka hojii an jiru natti himan, ummaa tiyya duute biyyaa bilbilanii jechuu, bakka hojii jira, biiroo bichaa ol seene, bakka biiroo wayita biiroo ol seenu fuulli akkana hin jiru beektaan. Faranjiin muluun kursii irraa ol kakaanii, maal rakkoon naan jedhan. Bakka haadha tiyya du'e jennaan haga bakka makiinaa kiyyaa na waliin deeman, haga bakka makiinaa haga warabbal kaaba faranjiin haga makiinaa kiyya kaafadhu, ooftee hin dandeettu, warabbal kaaba, taaksii sii waamna, taaksii mana si haa galchuu naan jedhan. Duubisnis stress, ati stressii miti, amma deemuu hin dandeettu. Makiinaa namni bir taaksii namni bir siin haa deemu yookiin ammoo namni si haa galchuu naan jedhan beekta. Makiinaan si haa galchinuu jedhan. Asib haga ufiilaa ummanni kun ummata kaafira yahudaa jennaan. Sanirraan maal naa kenna, ayyama gaafa geeffattee dalaguu hin danda'a wayita jette koottu nu bilbilii naan jedhan. Asib mee laal ummata kana faasiqa. Fayyaa qabdaa ati. Ana gaafa haa caaluun du'e san jechuun. Kataf jedhee gaggabee sa'aatii akkana kana dhagahe, galgala sa'aatii akkana kana dhagahe, kushii nama keessatti ilaal qaxadheetuma akkana hafe. Hindiin na bira teetti, hindii wayitiin na bira jira, maal taatee naan jette. Waan dubbadhu wallaali, nama du'e naan jette, ee jedheen. Achii dhattee itti himte, haadha ta'uun oolu, maalii ta'uun oolu mala jettee hindiin waliin hojjannu itti himte. Amma kaa uffata kan waayaa tuksii qara hin argine arguun isii. Bar hin deemtiidhaafi bar. Uffata kana dhiisi, boru tokkoof taanaan jette kana amma argite. Tokko sinaan jette uffata. Uffata tokko si deemi, kalaas kalaas deemi, uffata tokko si. Uffata kana boruuf kenne kana, sallaa guunnee boruuf kenne kana, uffata kana na tokkisiisuu. Thank you. Baabaan illee boru akkas ta'a jedhe. Maaliyyoon illee boru akkas ta'a jedhe. Aniin tiyya kana kanaan imimmaan tuna keessa akkana dhuk jedha. Uffata san laal, akka rabbi beekuun halkan san guutuu tokko sa'a bulee. Halkan keessa naannoo sa'aatii 8 moo akkam Itoophiyaatitti uffata san geesse. Tokko see dhiisee waan irraa beeku hin qabu ani. Waan irraa beeku hin qabu. Asiin Feesbuukii ilaala, asiin maal ilaala, asiin waa oduu kana OMN ilaala. Homa godhu wallaalee bakka, homa godhu wallaalee, dhugaan amanus dadhabee, bakka naa galum dadhabee wannummaan taamee jechuudha. San keessaayyuu obboroo subii illee lafaa na kaafte. Bara hadha ni deemti eega namni namaa jalaa du'e. Taaksii erganii amma fuudhanii namatu fuudha jechuuf subii sa'aatii meeqatti kaatee dhuftee bariin dhadhooftee kayiitii ijoolleedhaa nyaata dalagii kifilii ebaluu qulqulleessi. Hayi araba moo? Kanaafuu Rabbi itti jallisee bara amma kun biyya hunda keessaa namni baqattummaan baaqataa jiru jara beekaa. Zarii zarii yaati, zarii zariiti yaati. Bar uffata kana takkana uffattee si argite taanaan, maashaallah. Madam. Madam, wallah madam. Bubuutti taatee alhamdulillah. Wallee billa bar maashaallah madam. Hagatti mataan ati uffattee jennaan bar. Wallahi sa'aatima hojii kennaa xumure bar, sa'aatima hojii kennaa xumurree, wallahi waan nama gubu keessa. Sa'aatima hojii kennaa xumurree kifilima kenna gallee akka tasaa yoo isin waa nu himuudhaaf wama boruutu nu himuuf nu waamte waan akkana uffannee itti gadi hin baanu bara, akkana uffannee itti gadi hin baanu. Gubatte duruu ibidditti qabate. Isaan maal fedhan? Halkan gara kifilii gallaan mataa gam marattee rafuu. Lafa ol kaate shintibeetiif kushiinaa isaanii. Bakka silkii illee hin qabattu osoo akka isaaniiti. Osoo akka isaaniiti hirriba illee haga isaan rafan hin raftu. Boqonnaa illee haga isaan argatan hin argattu. Akka isaan haasa'anitti illee hin haasoftu. Bakka isaan taa'an illee hin teettu. Waan isaan nyaatan illee hin nyaattu. Burcuqqoo isaan itti dhuganitti illee hin dhugdu. Saanii isaan itti nyaatanitti illee hin nyaattu. Kushiinaa keessaa hin baatu. Shintibeetii keessaa ol hin baatu. Kifilii akkaa illee hin ciiftu. Akka isaaniiti. Boqonnaa illee hin argattu. San bakka. Hin heerumtullee isaan biratti waa'ee dhiiraa illee maqaa itti hin kaaftu. Yookaan yoo dhiira taate waaqa waa'ee dubartii illee maqaa itti hin kaaftu. Ammas uffata namni uffatullee hin uffattu. Uffata sarraatanyaa malee. Hin miicattullee, hin dhiqattullee yoo dantaa keetiif jette malee. Bas isii wanti sirraa feetu sanuma. Balaale. Kana argite taanaan ajaa'ibsi. Amma Hindiini, wallahi amma Hindiin jechuun ta ilkaan irraa buute tun ta waggaa 60 isii haadha bira dhuftee ilmatti fuutee ilmoon ilmaallee ergatti Hindii. Waggaa meeqa jettaan, waggaa 60 siin jetti. Akkanatti buute kunoo. Uffatuma saniin rafti. Ilkaan rigadhan jettu, mataa miicadhan jettu, ganama akkasumaan kaati kushiinaa shintibeetima keessatti argita. Akkas fedhan isaan. Hindi nama akkas. Isaan nama waan akkas. Gabrummaan badaan kanaa bar, gabrummaan badaan kana. Waan akkasii san fedhan. Amma namoonni keenya garuu Itoophiyaan teenne ishiin jettu. Birri illee yoo dabalaniif maali? Isii waggaa 15 isaan bira teete tana, waggaa 22 isaan bira teete tana yoo atta dabalanii birrii duraan hin fidan keessaa dura birrii Itoophiyaa 10,000 hin fidanii jiraatan. Birrii barana meeqa isii waggaa 15 bira teetteerti, birrii 15,000 yookaan birrii 13,000. San caalatti hin dabalan. Sanumaan dhiibdi kaa mana haadhaallee, mana obboleessaallee. Bar sanuu mana kiyya dalagaa teettellee osoo si dhiifte homaa miti. Mana isiillee simatu dalaga. Mana obboleessaallee simatu dalaga. Gaafa ati sarratanyaa qabaatte, haati sarratanyaa qabaannaan ilmi sarratanyaa hin fudhatu. Simatu sarratanyaa. Intalti sarratanyaa hin fudhatu, simatu sarratanyaa. Si'uma ergatan bas. Ati dadhabe hin jettu. Taa'uun hin taatu jechuudha. Duutee badda malee. Bakka bar burcuqqoo saanii itti maankaallee kopha sii kennan akka sareetitti bar. Saa burcuqqoo itti dhugdullee kopha sii kennan, fooxaa uffattee bultullee kopha sii kennan, saanii itti nyaattullee kopha sii kennan. Guyyama takka burcuqqoo isaan dhugaarutti yoo dhugde ati sii dhumatte. Burcuqqoma isaan dhugaaruun yoo dhugde burcuqqoo sana achumaan sii dhiifti. Achumaan sii dhiifti burcuqqoo sana. Nama Rabbi laaffise, mana Rabbi laaffise kanatti faamilii waliin fayyadamtu. Mana Rabbi laaffise kanatti waan isaan fayyadamanitti fayyadamtu. Sunuu gaafuma achii si kaate diina keeti bas. Yeroo maraatti bara isaan guyyama achii sitti kaaniin guyyama achii akkana si garagalan bineensa bosonaa yuusu kanan gayan. Sansani. Waggaa 5 waggaa Faranjiin amma laa jaarsaa jaartiin mataa jaarsaa jaartiin saanii takkatti hin nyaatan, jaarsaa jaartiin jalqabuma si jammar namu saanii faranjii waan tasii jedhu beekta. Amma jaartii takka akka ay dhufneen jalqaba wal baranne jira, jaartii takka beekta. Bakka amma jaartiin mana kiyya koottaa jetti, mana sii dhaynaa waliin haga gaafa interview goonullee jaartii santu nun deemaa ture beekta. Waan si ajaa'ibu gaafa interview keetiitii moo si gaafa interview kiyyaati? Gaafa interview an godhu waliin deemnee beeloo inni wayita idachaan lafa fagoo deemnee kiiloomeetira 100 deemneeti ka interview goone. Wayita deebinu beeloo inni gorree waa nyaachuu qabnaa kafteeriyaa jenneen. Gaafas mucaa tokko qabna. Mucaa tokkocha qabna gaafas. Hayyee jennee kafteeriyaa gorre. Nu aadaa keenyatti jaarsuma kafala, jaartii wanta kan kafaltu akkasi beeynare. Walii yoo deeman, yoo jaartiin kafalte bakka jaartiin kafala, yoo jaarsi kafale jaarsa kafala, nu akkana malee hin beeku. Amma nyaannee kaanee warri kun jaarsaa jaartiidha beek. Dhaqeen illee ka ofii adda kafalate. Isinoo akkamii kafalattanii nuun jette beekta? Ofii kafalattamoo isa sii kafalaa jettee gaafatte beekta? Hirrifadhe maalii jedheen. Nyaata isiin nyaatte akkamitti isiin ofii kafalatte? Ani odoo maal dalagu isiin kafalatti jennaan. Egaa jette, ani kiyya ofii kafaladhaa, atis kee kafaladhu jetteen jaarsaan. Warabbal kaaba nyaata ofii nyaatan, jaarsilee adda kafalate, jaartileen adda kafalatte. Garuu maal godhan beektaa? Mana keessatti illee jechuu. Akira achirraa ka'ee gaafii gaafadhe beektaa? Okay, tayyib, alatti akkas gootanii manatti hoo jennaan, yoo an 100 baase innillee 100 baasaa. Yoo tarii inni yookaan waan mana keessaa barbaachisu ji'a kana inni ka yuuroo 1500 yoo inni wacii godhe, anis 1500 san yegiddi wacii godhuu qaba jette beekta. Shabee dadhabee siin jedhu. Waan akkasii san amma faranjiin nyaata irratti jalqabumaayyuu saanii takkatti waliin hin nyaattu, tirii takka keessaa waliin hin nyaattu, garagara nyaatan jaarsaa jaartiyyuu ta'anii. Namuu isaanii fi dhuunfatti. Hoteelallee yoo dhaqan dhuunfa sii dhufa, mana keessatti illee dhuunfa sii dhufa, maankaan kee, kubbaayyaan kee, ayyaajaan kee adda. Sun hoteela ka. Mana keessattuu manatti. Ati fam jaartiin tante bulessattee saanii takka irraa nyaattanii. Naa inni uumiti barka faranjii sitti hima, nuti amala aadaa keenya qabna, aadaa keenya teelle. Nu hattan ijoolleen teennaayyuu amma mana barumsaa oolanii wayita dhufan gaafa buddeenni qophaa'u harka akkana godhan baasis taasisedha, maal inni kun harkaan hurumbaa baay'ee maasoo jetti. Buddeen giddiin barsiisaa jirra, giddiin teennee buddeena waliin harkaan haa nyaatanii. Bakka yookiin maal godhan, saanii fi maankaa, shuukkaa, sikkiina takka qabatanii dhufan laa. Waa sadii walitti qabatanii, saanii qabatanii, namuma qonnaaf deemu beek, saanii fi qonnaa fi qabatanii dhufan. Ani kanan nyaadhaa jedhan laa. Si jala kaa'anii ijoollee achi barsiisanii jiru. Kubbaayyaa kana anamma itti dhugeemi, inshaallah akka abbaati hambisee, akka dura abbootiin kenna hambaa hambiftee nama kennitu san yoo itti kennu dhaqanii gannaqanii dhiiqan. Hambaadhaa bara abbatti anatti kenneemi anfaa amala natti taatee odoo dhugaa jiru faa yoo jarri dhufan itti qabuuf fedha beektaa. Naan jedhan. Wallaahi kan naan jedhan. Jedhan. Narraa fuudhanii yeroo garii ammoo anumarraa fuudhanii maal godhan, karaan eessa jirta, bakka itti meeshaa dhiqan, kitchen bara anuu dhugee dhuguu fedhii qaba. Isiin dhuftee ilmootii itti kenneemi fuutee dhayxee gannayxee dhiitee yookaan haadhaan dhiqi jettee achi keettee biraa deebite. Maaliif akkas goote jennaan, maaliif ani kan namni dhugumaa dhugaa itti bakka. Selbstständig jedhan laal, anillee of dandahee ka dhugu qaba, anillee kubbaayyaa qaba, kubbaayyaa kiyya dhugaa, maankaa kiyyaa nyaadha, saanii kiyyaa nyaadha, bakka akkan. Amma wayita ganama ganama mana barumsaa keessan namuu boorsaa ofii Amma keessatti fayyada kanaan muka nyaadhu ati. Nabi jaarsicha xurumbaa kana siin jedha. Kamtu jedha? Umbo siin jedhe. Achi qabi kana qalbii fi rifeensi illee walumaan irraa dhumte konkaa kana. Bara odoo fuudheeti waa'ee ilmootu argee rakkoo hin qabu. Bakkuma ga'ee comment bakka akka isaa dalagaa. Umbusha. Odoo na dhiiftee sii wayyaa, jalli si ga'u ka'e. Ameerikaa dhufaa jira, sii dhufaa. Yaa wallaahi jechuun ijoollee akkasii guddifachuun maashaallaadha. Haga danda'amteen akkasii onnachuun maashaallaa. An garuu kana booda. Nuu barannee jirra malee amma. Kana booda warqiin biyya Arabaa keessaa margee, warqiin biyya Arabaa keessaa marge osoo jedhani nan du'a Maal godhaa, nu dhufe. malee. Inuma biyya Arabaan deebine. Nan du'a malee. Asitti bar Araba akkas uf gootu sallaa. Araba akkasitti uffanniftee akka argite uf gootu san bar asitti bar. Kalbii jennaani, wallaahi laziim, ijoolleen tee nafa kaambii keessatti laal. Takka tagaa waliin haayimii galle san. Takka haayimii waliin galle, ajaa'iba, ijoolleen tee na ijoollee durbaa takka ammallee numa bira jirti. Wallaahi ammallee taanaan ani biyya kana keessa hanga jiruma kushiina Arabaa numan seenu, ani gara biyyaa gala malee. Na jabaannaan Kaayiroon hadhaan tana biyya galaan hadhaan tana. Na jabaannaan. Inni bara namni, a'uuzu billaa, bar bakka hojii kanatti anamma sababa jaraa akira hojii jara waliin Waa hojjechuu Arabni biyya kanaa Araba biyya birootu caalaayyuu. Araba biyya kanaa jechuun Araba baay'ee stupidiidha. Araba baay'ee stupidii. Bar dubartii isaanii osoo argite biyya kanatti takuweetiyyuu wayyaa miti. Biyya kanatti harka kana shunkurtii kiiloo 50 60 baadhattee, asitti dinnichaa baadhattee, asirratti ammoo jechuudha timaatimii saanduqa kunoo garraa kana gahu baadhattee, wakar yala ilaa yala gaarii itti fidde, makiinaan itti dhufe, yoo dandeette irraa gorfatte yookaan dhaabattee eegda malee si jalaa karaan gortu. Duutee baddi malee karaa ofii san bas harreedhaan garaagarummaan qabdu. Yaa baay'ee Masriin Akkasuma bataami dalagaa galuyyuu siin dalagaa beektu. irratti Masriin faxaanyiidha, beektaa, dalagaa hin dalagani. Dubartiin isaanii akka dhiiraatiin lafee jabaatti. Akka dhiiraatitti. Akka dhiiraatti lafee Suuraa jabaatti. jettee na jedhi ka. Wallaahi dubartiin isaanii akka an takkaa dubartii Arabaa taatee dubartii asirratti timaatimii kiiloo meeqa, dinnichaa kiiloo meeqa, muuzii kiiloo meeqa baadhattuun argine isaa isaanii malee. Abadan. Siin beektullee akkasuma. Ammatti biyya kanatti ammoo wanni badaan biyya kanaa maali beektaa? Gaafa isiin si sababdee poolisuma tokko si waamtee harka poolisaa keessa si buufte, asii si fudhanii bakka takka korsha si goonaan, achii hanga dhaabbanni UN barbaadee si fuudhutti kiiloo 100 buutee buuta. Ani nama furdoon isin hafuu taa'u tun akkana ta'een baya. Hafuura addaan si kutti biyya kana, shabaabni biyya kana mana hidhaa seennaa waan badaa badaa. Akka Kuweetiitii miti. Amma Kuweetitti gaafa achi jiru amma bubbulii 22 hidhamee ture an Kuweetitti. Ni nyaattaa miti, ni dhudda. Bakka namaa ciifta, bakka ilmoo namaa. Biyya kanatti maal akka si godhan, maal akka ta'an baay'ee tokko irraa booda bada, irraa booda. Keessattuu uummanni biyya kanaa dubartoota teenna gizee arganii jedhan laal akka bishaanii kana gad dhuguu feeti, shabaabni biyya kanaa akka bishaaniitti dubartoota teenna. Qallaalii kanan fedha. Wallaahi qallaalii kana jechuudha. Ati achi buute taanaan asii fudhanii korsha si godhan taanaan eessa siidhan? Amma as keessatti yoo ati qabamtee sin jette, fakkeenyaaf yoo ati Baalee qabamte, eessa fidanii si hidhan? Kuunnu Asallaa fidanii si hidhan yookaan ammoo kuunnu fidanii gara wannootitti biyyaa si baasan. Achii barbaadamtee argamtaa beeki. Ganaa eessarraan eessa iyyaafatamtee, eessarraan eessa iyyaafatamtee, eessarraan eessa Kaayiroo tana hunda waliin ganii, biyya tana hunda waliin ganii macarrashaarra si argan. Achi keessatti ammoo jechuudha turteeyyuu taanaan, hidhaa seentee bulte taanaan, dirqama guyyaa torbaan tokko, torbaan 2 taa'uun kan kee mana hidhaa seentee bulte taanaan. Likkii argitee baatee achitti dubartoonni maanuyyuu sitti taphatanii jechuudha. Baay'ee badaadha. Zaawiraa waan nama geessanii manni isaanii zaawiraadha guddaan. Anis sodaadha biyya kanatti. Amma na hidhaa sodaadha biyya kanatti. Si hidhan taanaan bakka badduu wayii si buusanii achitti dubartoonni illee sitti taphatti. Dubartoonni isaaniitis baay'ee badduudha. Wanti tokko jiraan baay'eetu. Sawi wala ee isin jettee achi dhaabattee. Mana hidhaa san keessa ol seenaan dubartoonni ummaan sitti taphatti. Osoo shabaaba dhiira bira iyyuu hin gahin dubartoonni sitti taphatti. Wanni biyya kanatti badaan sani, biyya kanatti seerri badaadha. Waan biraatiif amma namni bar baqataan kun akkana waliin laalu bar. Biyya kanatti seeratu badaa. Seera jala galte taanaan ati sii dhumatte. Atiin falaxamtee fi kasi falaxellee takka seera biyya kanatti. Maal mucaa gaafa duraa biyya kanatti du'ee jedhe akkasii bar. Muka ajjeesellee mana hidhaa jira, ka du'ellee qarbii jira. Agasi. San irratti illee gaafa ragaa baatu ijjituun si keessaa baatee ragaa baata. Akkamitti argite? Ati maal godhaa turte? Rakkoodha wallaahi. Baay'ee ulfaata jedheen. Fayyaa keeti. Oduu haadha faatii caqasaa bara akka nama daawwaa yookiin kitaaba wayii caqasuutitti qubaan qabu commentii. Sumayyaa hidhaa seentee adaatti. Ani nan sodaadha wallaahi haga dhagayetti muyyattii wayii argeen ture dhiyoo tana. Obboleettiin isii bulii 15 hidhamtee jireenya ilma namaa fixattee baate jette. Jireenya ilma namaa kana hunda fixattee, waan silaa ilmoo namaati dubartiidhanii borutti silaa namni itti hajamu hunda fixattee, achi keessa dhibee TV qabamtee baate jette. Jireenya hunda fixattee jechuudha. San sodaadha ani biyya kanatti, waan akkasii sodaadha. Maal goote? Bar manumarraa sababdee warqii na jalaa fudhatte jettee, sababdee manatti wannootti waamtee, poolisa manatti waamtee, poolisni mana irraa fuutee karchallee buufte. Shabaabumatti waamtee, poolisuma tanatti waamtee karchallee buufte. Obboleettiin laal torbee tokko guutuu mana hidhaa isiin hin barbaanne hin jirtu. Birriin meeqa calageette jechuudha. Mana hidhaa isiin hin barbaanne jechuudha. Gaafa kaan arganii waasii jedhanii, maali jedhanii, UN jedhanii, beellama akkasii dhaabatanii hisaaba isii fuudhanitti, isiin ammoo jireenya fixatte jechuudha. UN nama abbaa keetiin jettu iyyuu baqataa quuftee biyya kanatti. Abbaa keeti isiin hin jettu. Mee kamtu ija keessaa baasan tana yoo danda'e fuudhee ofuma keessatti deebisee gadhisaa banan bayaase. Akkana gadi qalamee galee shintibeeti mammiiccatee gadhisa. Gurri kun irraa gattasaasanii galeesuma jedhisa. La ilaha illallah. Odoo achi jiraate jeneraal kama mana hidhaatiin jettuudha antuqaa didaa Suudaanii wal qarqaraa wal Ati osoo biyya kana jiraatte qaata si Kanaafuu nama qaltee qabdanii jiru jedhan. Wallaa biyya kana osoo jiraatte qaata si qaltee si darbite. Wallaan du'e malee hin du'a. Liibiyaa keessattuu tumaatu tumee namicha tokko birrii nu dhoggatee beeyta bira dalaynee. Poolisii yoonnaa Liibii mooyii rabbiin rahmata nu godhee Liibii wayii dhukkee kaasee Abeetti irraa. ati yoo nama tokkichaa wal lolte jechuudha. Nama tokkichaa wal lolaar taami atiin. Kasi dha'ee fi kasi dubbateef kasi bu'e hin argitu. Tokkoon dubbate taanaan as. Kun illee asii gahu, kun illee asii gahu, kun illee asii gahu, kun jalaan albee. Si dhumatte. Kun asii mullaacii. Mullaacii isaanii amma yeroo si murte hin argitu. Madhiin si dhiqu bicha argita. Gize madhiin si dhiqu bicha argita. Arraba jala qabanii, arraba jala kaatanii deemanii, arraba jala gize mati jala godhanii baasanii tumaan akkanuma sigga jedhanii fi jedhanii tumaan akkanuma gasi godhanii, gize masi keessa akka shokoka qoyyala qofa argitaati. Yeroo kam qalamtee hin beektu, kama qalamte argita. Siraa jedhan achi hin jiru. Achi hin jiru. Wallaahi kun alaaka guddicha. Miskiina meeqa wallahi dubartoonni biyya kanaa bar wallahi akka dhiiraati hojjattee laffaatee kaleen jaraa kun ciccitee hojjattee, abbaan manaa kiyya haa dalagu, anillee asiin dalaga jecha abbaa jaajii bittee abbaa manaati kennitee, beerrummaan isaanii tun shaaba durriyyee kanaan walii galtee naan deemi jettiin mushaawara karaa dheeraa kana. Inni wayi beekaadhe birrii ofiiti. Isii fe'ee asiin deemaani asumaan bayyattiin, asumaan bayyattiin, asumaan bayyattiin, asumaan bayyattiin, likki bakka beellamate san yoo geette iyyite isiin. Maali? Biyya kanatti dubartiin agattii san xiqqoo kibirii qabdi. Akkana na butee naan deemaa jira. Yaa baajaajii tantee gadhiistee deemuu, yaa albeensi keessa kaayamuu jedhaniin. Baajaajattuu fi gadhiisee biraa lixa. Ta Itoophiyaa kuma meeqaan bite. Ta isiin laali waggaa tokko guutuu dhiiga ofii gajjisiisaa kusheenaa isaanii hojjettee bitte. Nama meeqa akkasi baajaajiin irraa fudhatamee, makiinaan taaksiin irraa fudhatamee, roorroo ijoolleen kenna biyya kana keessatti dabarsanii osoo argite wallaahi. Haa. Gaafadhu biraa jiru. Ani ji'a 6 ture. Ji'a 6 rabbeen Masirii ji'a 6 turte haasofta. Ani amma gisee isaan karaa kana gubbaatti walitti akka adurree kana akkana godhatan.